Celebrate kabajaan guddatte ta dubrummaan ishee kabajamtee jirtu sanin fuudhuu fedha jiimee afaan Amaaraatiin. Amaariin talakkasii waan hin qabneef jechuudha. Afaaniin illee maqaallee hin qabdu. I don't know an namticha teerumtu san sossobuu jirti taateef akka nama dallama manaa ijaarratti. Ta dubrummaa qabdu san gabbaramuu naqa. Taammoo dubrummaan qabaanne abbaan kiyya gabbaramuu qaba. Manajati diro wahina mufati Jeso mamuti natala deiti Nadiate anko falte Nekana afuteti Gildise abomzati jette maka anko oti Mate Acha kasati gidel lalu warte Nara dima da kana tigidel salale garu wadle simti Bosirti wadduan sana dabafate Lari galar marka ay bod dabafat ubrese ya stille no masra dima Oke wadas me qot takili ana kamera kana Tikasho son furde deya la fat kara dima namne daba got am bitinu lalem boris Mikiyo am feru takate onde wole garu sina anjetti Yon ta gwara bidara wakatu si wolo lote onde wole mo anana anjetti ngbe kamase abo dubra warbanna dagefada Esa gar dubra bijami Dubre wargan ni feena na fi mujang kulen fuda feena dubra yette bar ega ala feena fi dubra feena wala dasrais hada warra feena ega dubra na gar rechu finje okay ta dubruma qabdu ko ngedet babu bari dubruma na barga amma wan janda ge seera to koppe seera mo be kumma ne wita dubruma mo barbadan keira da kada digo barbadiga mali digo barbadat an kanafin bar dubra barbanna hinje inni sinje asala ma barbanu rebele dagi dubarti barbanna haje dubra son tahin dubra fi dubarti wala da yero baye garu dubruma dubarti yo tiwaye dubruma da dubruma ka pamarre yo tiwaye dubruma maga khafde dubarti ngar kar hankem badu lagi fat dubruma to wana kana diya nakan dage to no wana kana wana ka filasi ko yi nama dubruma nama kisase setti memo yechun ubi garte da Ega lagi akademi ijanu ni malaysa nam meka timor an duruma nama malaysa gari utale tin raba te tulen ni kirti jangaru duruma mila kap dida jawa mila nama kawan mana nama kasi bo mila kap dijam sipo woni mila ndemti isin ko yang kanali be duruma ndun isinu bafti modi e usin bafti woni duruma dana badani ko mega menai no sumbordara haye gabbarri ga gafana amma gabbara fi duruma wujudu banala bakka tanatti gamma yoo hadee binu taate dubbi gabbara tadurummaa qabdu san gabbaramuun haqa gabbaramuun haqa sibaasa kabaja qabdire sibaasa isiisun maallaqa taammoo durummaan qabaanne abbaan kiyya gabbaramuu qaba harraafu letu eegaati wallahi waan ajaa'iba duuba dhageessan yoo dhageessan taate garta haala kanaan duuba gartaa yoo dubrummaan teessan kan jirre taate warra keenyaaf ma salaamaa inna duuba dhageesse warra keenyaaf yas kaffalaan taqabdu Takabdu kabajaadhan cabxee gaaboo gabbara barbaachisaa ta'uu asammaroo namni kabloo inni bareecheetiin kabala mee afaan amaaraatiin dubrummaa jechuun maal jechuudha dingil no andee indumtaaku dingili maarree dingiliin jedhan sun duuba dubrummaa ni qabdi ishii sanatti fuudha jechuun baattu booda eenyu maal jettanii eenyu dingil dingil በአማርኛ dingil ነው በእንግሊዝኛ ያለ ነገር እኔ በሁለት ቃል ነው የሚያውቀው ኦኬ afaan ingiliffaatiin dubrummaa jechuun maal jechuudha virgin isle jaaniin hayman maadis ni jaaniin ay garuu faranjiin ammallee yoonif namni ingiliffaan irra beeku qoratee afaan biraatiin hiikaa biraatillee dhiqabdi maqaa biraatillee dhiqabdi intala bareeddu kabajaan guddatte ta dubrummaan ishii kabajaan jirtu sanin fuudhuu fedha jiimee afaan Amaaraatiin እንደገኝ ረዴ intala bareeddu kabajaan guddatte ta dubrummaan ishii kabajamtee jirtu sanin fuudhuu fedha jiimee afaan Amaaraatiin amaariin talakkasii waan hin qabneef jechuudha afaaniin illee maqaallee hin qabdu Warin kamne dingin jirtu takalle jechuun intala kasi waan kamne maqaaleen qabdure warin qaban nitti mugaasari akasi warin kamne nitti mugaasar akasi hinkabarre intala kasi soo qabatani afaan illee ni qabani bire anillee sira akasitti ni jaare bara afaan amara kana katti barre isaanii haasoo rabarre bire akasi intala kasi waan kamne finaasa harre isaan akamitin bara isaan bara sana isaan bara akamitin bara
wallahi nama dhibatu wallahi atilleen deebisaa ajaa'ibaa naa deebifte eega haa ta'u duubaree afaan ingiliffaatiin waayee afaan ingiliffaatiin bar marii tana irraa fudhadhe oguma walitti himaniif jaan malee faranjiin gisee fuutee jaartiin tiyya is not virgin hin jettu virgin ishiin galgalarra anytime until I have to die until you die virgin yeah waan ajaa'ibaati wallahi duuba gartaa wanni gartaa dubrummaan tun gartaa akkatti qaalii taatee daban ammaa kanatti akkatti baddeef kun maaltu biyya nu seera dhukkuba dubrummaa guuruu jiramu maal teete ammayyoomanii ijoolleen akka waan yoo dubrummaan dura teessee fayyaa dhabdee duutuuf akka haati biyya miti dubrummaa tana mucaa baluutti kan neettee ergituu gartee biyya seerota kudhan akkana geesse gartee haadhumaa geessiif jee namatti erga deema baluu geessiifi akka biyya sanatti fakkeenyaaf amma akka hin dhageetti like South Africa keessatti jechuudha bakka halkan tokko jira jan halkan dubrummaan itti baddu akka miidiyaan biyya kana gabaasutti when new year amata haaraati halkan kana bakka yoo xiqqaate dubartii 5,000 6,000 dubrummaa dhabaa new year ta duraa wal jijjaalataa ture illee halkanuma kana gartaa si galta giifti ማለት ነው ስጦታ ነው ታውቃለህ ለነሱ duuba teenyatuun hayyee yoo dubrummaan qabdu ka jentu haa taka gurraachinuu qabu eessatti sixootaa san kannanee fixanii abboo guyya namni wal fuudhe guyya sargii nuti beeytaa duratti cidhas qabeenu fiigalee namni kuni bakka intalti tun qaanfataa wajji namni eeguma wajji galee amma boru sargi boru cidha maarree takka koota namni eega baatii 2-3 wajjiin hanga gangalatee maal jee wal barree wal qaanyii tana dhiisee gartaa wanni de duratti laa namni kun gartaa gitee aruusa abaluu tokko fuudhaa bargaa kanatti maarree bakka akkasii miciyyoon tun iyyitee bakka hinnaa kana itti hidhanii imimmaan kana gabbuuftee boochee maal jettee ganda kana garaa balleessitee sii galtee dhaabi maali sirra koo qabaa akkamitti rakkoo qaboo ati abdeen hin taatu abdee tokko silkuma qofa abdaat gootaati istaani sun ka durii mire ammayyaa deema ree namni wanni san fakkeenyaaf gaafuma boochu sanu bakka ati boochee jirta hafi nama biraatti kan nama jaaniin lakkeenyo hin boonye haati kana jaa jechuun bar kabajaa sii galee intaltu sun kabajaa qabdi gaafa san sii galtee bar waan kana dhaabbatee dubbataa irraa mire ammas ni qabdi booma kabajaan eessa robbolee Eldorado Park ciyyoo takka anuu nindi dubbisaa waan akka kalaar waliiti Bonte shak jettee deemti beete akka nama fashion show nama agarsiisutti maaliif akka bareeddee naani today is my mother wedding naan jette sorry come again what to say today is my mother wedding she married who my father are you joking no I'm serious let's go here you gonna show I gonna show you she said like so ni mara danya de mara haadha xiyyaatu cidha haadha xiyyaate irraan tanaa jettee bebbereeddii deemtee jechuun arra maaliif ka bareedaa naan arra guyyaa cidha haadha xiyyaati naan jette eenyu fuudhaa naan abbaa xiyyaa already miinzee isiidha ni taati ree isiin miciyyoon tun miinzee haadhaa ni taati okay wanni namni amma hordofa amma naa galtee jirti nuti kana hordofu jira namni keenya wanni nuti follow godhaa jirru aadaa ummata biraati like at least sargii godhatu cidha godhatu ni jirti aruusa godhachuun ni jirti namni wal fuudhuun dur jira ammoo gaafa wal fuudhee cidha irratti gartaa waan akka gartaa bifa farshootiin jiru qaruuraa takka at least farshoollee ta'uu baattu fakkeessuudhaaf sii galee maaliif barbaachise waan sana achi gubbatti banuun dur nuti Oromoon hogga gartaa cidha kana galchan alaa mijuu bar farshoo jijjiiran malee mijuu san jarri farshoo jijjiiree qaruuratti fide malee aadaa Oromoo tan akka fudhatan sirri sii galaa mire akka jaaba mijuu qabaa janiiti qabaa keessatti aanan kana qammansanii tolchanii jechuu gizee jarri fi dhufee wal fuudhan haddam wanni gizee dhufan bakka takka akkasitti dhaabanii irratti hoyyisanii sii galee dhadhaa kana irratti dibanii mijuu kana obaasanii akkasitti alaa wal naqan mana qabeenu qalama janiiti jaaraa jira akka naannoo teenyatti jaaraa kana keessa ol galchanii haala saniin ciini kun godhamaa jechuudha. Amma asitti bakka silaa mijuu jennee aannan dhugan san farshoota irraa qaalii takkaan guddoo maal jennii maqaa I don't know rabbii si barsiisan jenalleen baronis aboo rabbii si barsiisan wallahi wanni tu waan baddu san qabatanii dhufanii sanuma qabsoo akka namatti bananii tuma dhuganii illee dhuguutti jiran jaamtaa mee urgufee akka facaatu garte urgufee gallakisa wallahi diye jaan sanuu lafa algaanii akka waan taayirumte illee gammadee kafuun illee gammadee if balleeysanii
rabbii si uume sodaadhu duuba at least farshollee sanee ta'u warri appilii hin deddeemu kunoo ni banan wal keessa kaan harka wal kaa'e fit mee obboleessa hiyyeessaa fit manan aadaa ofii tana dhiisee namni aadaa biraa maa hordofaa yoo maali yaadi yoon gabaar amma yoomuu keenya dur oromoon ni qabu hamartiin ni jirti durumarraa eegaleetu hamartiin ni jirti ammoo nama duratti miti wal fuudhee namni mata beeku hojii bubbulee miti dur walitti hidhatu waan jaamu jira fakkeenyaaf qitaafaadha gaafa ijoollee bakka intalti tun intala mucaa kiyyaa haa taatu mucaa ganti tokko sii galee wal jaalatanii bakka sii galee walitti qanuudhaaf qitaafaa fuudhanii qubatti kaa'achuu qubatti hidhuun ni jirti waan kana uummanni kun koppii oromooti oromoo qaleessaati sii galee faranjiin irra baay'een faranjii aadaa faranjii yeroo ammaan tana nuti diin jala deebi'aa jiru yoo laalte koppii oromoo qaleessaati. Keenya muka dur san irraa fuudhanii nuti as deebisaa jiran. Oromoon dur harkatti kaataa turtee jechuudha saniifuu mee duubaati amma waan kana akkamiin laalta mee duuba. Ana akkamitti ilaalu. Aadaa ta'ee tana gallakkisu jabeessuu wayyamu. Dhagee ana akkamitti ilaaluun qaba. Isaanii tana gala boonaaf jala yaa'u gaarii. Dhagee ana akkamitti yaaduun qaba. Anaafetti waan takka goone hoolii haa gallu. Ayyee. Anaafettis yoo inshaallah rabbiin kun itti nugee. Fuudha hollaare. Numa fuudhanii jiran yoo lubbuudhaan jiran yoo rabbiin itti nugee itti nugee. Akkasuma qabnaami. Akka abbaan kiyyetti fuudhe akka haahon kiyyetti fuudhe ittiin fuudhaatis akkasii fuudhe. Abbaadha olitti jirmu abbaa achi dabarsee. Akka haahon kiyyetti achi deebi'ee waa'ee Oromoodhaa ta dur. Fardaan gartee dabalatee. Dabalee. Atilees tigartaa waan biraatilee dhabdu takka nyaatte maal janiin takka tiga mutaadhaan gatarkisanii isa midhu baasanii. Dirqii san gartee. Tumaashiniif dee asii dimdimni dhuun godhee naamen gartee. Yeellam tumaashiniin jiru. I don't like it. I don't want it even. Dur akkas ture laa Oromoo. An gabaabumatti dibbee ammayyaadhaa taasise kana akkan godhan tana gartee. Hin fedhoon dibbee biyya keenyaa san gartee. Saan gafatanii leegadaadhaan aduu keessa kaatanii. Ati akkasitti yaaddaa mire amma ati akkasitti yaadde intaltee ati fuudhuu barbaattu yoo hin feene akkas. Yoo isin feene akkasi feetuun fooroo adda biraa. Hin argattu. Yoo hin argannere ta'aadaadhaan kabajamtee kabajaa warra intalatti sabboonummaa keessatti galeetiin jechuudha. Namni dhugaan haadhaa fi abbaa biratti haadhaa fi abbaan kabajaadhaan guddisan. Aadaa kan kee beekaa guddatan. Aadaa namaatis beekaa dhagaa guddatan. Tunteeti bareedduu namarra fokkattuu tiyyaatanaatu tiyyaa. Akkasii. Tanaan na qabataa ni namansiisa. Wal jaalannee wal fuunaame namni wal jaalate waliifuu waan waliin dhiifne hin qabu. So anaaf jecha tana dhiisii taa fokko bareedduu namaa tana fokkattuu teenya tanaat irra bareedaa jeetiin amansiisa naafisii ni diddiyee yaatu. Akkas taanan ati karaa sirra jirtaa jechuudha. Yoo gartaa ishee sidii dubaatte waan bareeda irra jirtaa hamileen tanteetillee hamilee dheertuudha haala kanaan. Deemin jedhamni aadaa ofii jabeeffataa kabajaa deemuu gaariidha malee akkanumatti waan faranjii tana gala akkana gurra kana banee maarree tokko inumaa ammaan tana fa'aa waan muraafu. Ta Oromoodhaa gizen gudurdee waliin qixxaadhaan gizen jeegarte dura Afrikaan. Dura Afrikaa fakkaachuu qabu uffakkaadhu namni kun uffakkaachuu dhabe laama yeroo ammaan tana. Osoo uummanni Afrikaadhaa jiru. Uummanni Oromoon duratti hinnaa janiitti waa jira yoo hinnaa taates. At least akka ammatti illee ofirra katabu baatan sistamee jiranii wama Oromoon qalee saadalee iddoo leeydi faranjii yeroo ammaa. Sanis we are not Indian. Taniin an fuudhee. Dhagee hinnaa dibatu turte Oromoo. Muka rabbiin uumee jira ka hinnaa jedhamu. Hinnaa wanni jedhamu kun muka. Baala kana guggusanii tumanii harkatti sii hidhanii sii galee harka kan kee kun diimatee sii galee haala sanii urgoottee gartaa dubartiin kabajaadhaan akkas ta'e heerumamaa turte. Taammaan tanaatun bakka kabala. Hinna dibanna jedhee waan ija faranjii asirratti kaaftee ija. Ija kaasu qaba. Fuuluma isii kanarrattu wanni isiin irra deddeebisan yooniif waan akka what you call. Wayin akkatti irraa hooyi. Shigiree akkan irraa hooyite furdina qaama kiyyaa kana gahuutu irraa kaa. Namarraa nama hedduu qal'aati dhibeetan. Waan gahu kanaati irraa kaa ni dibatteera maallaqa mite. Okay. Baree waan akka beekadhu gizee bakka tana gubbatti yoo maal wanni diban sun. I don't know an namtichi teerumtu san sossobu jirti taateefi. Wanni as gubba guurattu kun akka ijji gajjattuuf himu karaftuuf himu I don't know maali wanni sun qibaatiin wanni as urur dibattu wanni fakkotu an akka malee shamarran hoggan laalu. Nyaara kanarratti yoo akka nama dallama manaa ijaarutti garte. Aadaa faranjii tana faranjii of jibbitee gartaa waan ta'u. Baratuun aadaadhaamti. Maa hordofaniidha amma asirra faa waa dibatuun tun maali hin jirtu aadaa teenya hullatu ni jirti.
kuullatu shamarran kuullatu ni jirtu kuullatu jechuun immoo akkana kuullata nyaara kana lamaan jidduu kuulii akkana baatu jechuudha. Isteediyeema kanarratti dirree guddoo tana. Dirree tana wanni isaa warra dibanii fintuurraan bakka tanaatu ta'e jarraatu akka mul'anneef immoo mannaan galle wantu. Tashin tuute isaan hin fuudhan duraan.